Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyina Fana irraa qophii labataatiin guyyaa harraa naannawaa Finfinnee magaalaa Alamganaatti argamnee jirra. Dhimmi magaalaa Alamganaatti argamneef immoo dargaggoo muuxannoowwan hojii garaagaraa hojjechuu qabu gosoota hojii adda addaa irratti bobba'ee hojjetaa jiru wajjin wal simbarsiisuu fi mudannoo fi muuxannoonsaa maal fakkaata? Akkamittiin hojiiwwan kanneen irratti bobba'ee hojjechuu danda'e? Milkaa'inni galmeessaa jiru hoo maal fakkaata? Egaa walumaa galatti qophii keenya daawwachaa hanga xumuraattiin waliin turtii taasisaa isiniin jenna. Mee kallattumaan gara mana isaatti seennee maal maal akka hojjetu muuxannoo isaa isinii qoonna. Isinis qophii keenya daawwachaa nu waliin tura. Maqaan koo Geetahuun Cirfaa yookaan abbaa malkaan jedhama. Dizaayinara uffataati. Na weellisaa amma gara weelluutti galeera. Barreessaadha. Barreessaa walalooti. Kitaaba qaba. Konkolaachisaadha. Mana mootummaa konkolaachisummaadhaan qacaramee hojjedha. Uffata aadaas kan ammayyaas nan hojjedha. Kanan hojii kanatti seeni tureera. Ijoollummaa makootii qabeen baradhe. Naannoo maqeettiin baradhe. Garuu hanga har'aatti ittuman jira. Maaliifi yeroo yeroo hin qabu hojii mootummaa ala bakka biraa deemee yeroo kubaleessur ogummaan qabuun tokkoffaa qarshii nan argadha. Lammaffaa immoo sammuu koollee rifireesh nan godha. Kanaaf jedheen tureera eegan jalqabe. Ijoollummaa makoottiin jalqabe. Naannoo matti soddaa kootu na barsiise uffata hodha. Sana booda immoo koolleejjii galeen baradhe. Eegani hojii irratti bobba'ee booda mee saayinsii isaallee baruun qaba hojii kana jedhe. Koolleejjii immoo seenee immoo dippiloomaadhaan eebbifame hojii kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf hojii oolee galee. Galgala yeroo qe'eetti galu bakka biraan deemu mana koon dhufa asuma taa'een yoon fakkeenyaaf sa'aatii lamatti mana ga'e hanga sa'aa afurii fa'itti hojii kana immoo sa'aatii lamaaf yoo xiqqate uffata tokko hodhee nan bula. Yeroo boqonnaa koo fakkeenyaaf guyyaa ayyaanaa kaalaandariin waajjira mootummaa cufu anuma mana oolee hojii kanaan hojjetadha. Guyyaa sanbataa ta'uu danda'a guyyaa boqonnaa koo yeroos yeroos. Ani asumarratti akka bashannanaa godheen asumatti fayyadamaa jechuudha. Uffataati uffatte kana dabalatee ammayyeessuu qofa immoo miti aadaa keenya siin gadhiifnu kan aadaa kan duratti siin hojjenna. Akkuma sila siin jedhee namoonni uffata aadaa dhiisanii uffata biraa uffachuutti deemaa jiru waan ta'eef jaraaf akka ta'uuf inneetu ammayyeessina malee aadaa keenyas gadi lakkifnu isa kan aadaa siin hojjenna siin jechuu barbaade. Kana dura 2008 uffata aadaa Oromoo ammayyeessanii warri hojjetan dizaayinoota hedduu ta'anii dorgomne akka Oromiyaatti lammaffaa ba'ee badhaafameera. Badhaasa qarshiis badhaasa sartifikeetaas argadheera. Annan amma maashinii kana as gashadhe yeroo ani iddoo hojiitii galu suuqii sana cufanii ba'u. Ammas achii hojiitii ba'ee hojii mootummaatii suuqii sana seenee hojjechuuf ani sammuu koo naan ta'u waan ta'eef mana koo keessatti haala kanaan mijeeffadhe. Achiiti jarri yoo safaranii fuudhan asitti annan deeggara naa kaffalama kaffaltii nan argadha. Anis illee kara koo hiriyoonni koo na beekan lakkisumatu nu hojjetan iddoo biraan deemnu jedhan lafa isaan jiranitti yeroon hojiitii ba'u dhaqee safaree fideen hojjedha asitti. Dargaggoon kun hojii dizaayinii uffata aadaa fi ammayyaa hojjetuun birattis kitaabas ni barreessa. Jalqabarraa kitaaba walaloo afaan Amaaraa tokko kan maxxanse yoo ta'u yeroo ammaa kanas kitaabota lama afaan Oromootiin maxxansiisuuf hojjechaatii kan jiru. Kitaabni koo ni jalqabaa kitaaba walalooti. Kitaaba ishee kana dhaqxe yaada guddaa qabdi. Kitaaba xiqqoodha. Fuula 99 marsaa lama maxxanfame. Marsaa ni jalqabaa fuula 76 marsaa lammaffaa irratti maxxansan lammaffaan fuula 99 waan baay'ee keessaaf fooyyee kitaabolii lama mana maxxansaatii qabaamu. Inni tokko afaan Oromooti fuula 206 qaba. Dunquqquu barii jedhama. Dizaayiniinsaa kun iddoo kana jira. Kitaabni kun 3ffaa akkasuma mana maxxansaa jira. Alakuma dizaayiniin kitaabichaa kanadha. Kitaabni koo nama mana maxxansaa jira. Maxxanfamee dhumeera. Egaa yaa'u akkuma sitti nimi hojjetaa mootummaatiin rakkoo faayinaansiitiin achi jira mana maxxansaa. Yoo rabbi jedhe egaa yeroo dhiyootti dubbiftoota biraan hin gaa achi baasee jechuudha. Dunquqquu bareedha mata dureensa. Fuula 206 qabu. Kitaaba 3 irra ga'eera amma kan 2 mana maxxansaa jira kana dabalatee siin jedheera.
kitaaba seenaa tokko barreesse qaba. Gara fuula 300 fooyi seenaa Oromoo, Fana aadaa Oromoo akkamitti dhufe, nyaata aadaa Oromoo naannoo hundumaarra kana kanarratti xiyyeeffadhee qorannaa gahaa ta'een isa hojjechaan jira gara fuula 300. Egaa akkuma isiniin jedhe ani nan carraaqa amman danda'e nan hojjedha hojii adda addaa. Namni faayinaansiitiin na deeggaruu hin jiru anumadha. Kanaaf yoo gara fuulduraatti danda'e kitaabni sunis hin maxxanaa jechuudha. Yeroo boqonnaa kun kitaabota asirratti argitu hundumaa as keessallee jira. Anuma hin dubbiseera. Kitaabni hin dubbifamne hin taa'u. Akka wannoo kootti jechuudha. As kaa'e jechuun dubbiseera jechuudha. Yoo hin bituu qofaatti hin kaa'a. Fakkeenyaaf lafa faan kaa'a iddoo kana. Eegan dubbiseetii xumuree booda kan inni as darbee taa'u. Dubbisee nan xumura as hin kaa'a jechuudha. Dubbifameera jechuudha. Yookaan makiinaa keessaa akkuma silisitti nama hojjetaa mootummaati konkolaachisaadha. Makiinaa fa'aa keessa taa'ee dubbisa. Makiinaa achi eegan dubbisee xumuree booda irratti mallatteessee as kaa'a. Hojiin dargaggoo kanaa inni biraan weellisaadha. Sirboota qeenxee 4 baasee jaalattoota muuziqaa ittiin bohaarseera. Namni tokko nan danda'a jireenya waan dadhabuun qabu. Kanaaf weelluun artii keessaa isa tokko. Animmoo artii keessa hin jira waan ta'eef weellisuun aadaa koollee beeksifachuu danda'a jedhee yaadeen nan weellise. Kanaaf gara qeenxee sadarkaa albamiin geenye reefin jalqaba. Waggaa 2ffaa kootee weelluu keessa seene. Qeenxee 4 hin qaba jechuun barumsa sirba koronaatiin wal qabsiiseen qeenxee 4 hin qaba. Sirbi koo nan jalqaba gadhiisa iyyuu sirba irreecha bara 2012 irreecha Finfinnee irratti dhaannan gadhiise isa jalqaba jechuudha. Isa 2ffaa koronaan seenee jennaan koronaa fi namni of eeggannoo akka godhuuf haala weelluutiin namaaf ibse. Inni 3ffaa weellisaan keenya artistii jaallatamaa Hacaaluu Hundeessaa yeroo boqote seenaa isaa ittiin kan ibsu hanga hin danda'etti yaadannoo isaa dhaloota dhufuuf kan ta'u isaan wal qabsiiseen hojjedhe sirba 3ffaa. Inni 4ffaa kun isaan amma dhihoo kana gadi lakkifamedha. Sirba Shawaa jechuudha. Abbaa biyya soora. Gowwaan dubbii lafa dhiita atutti beekta jabaa ku amma raajiitti agarsiifta. Akkuma sitti mi'aani weelluu kanaan nan weellisu gama adda addaatiin tokkoffaa ani nam tokko tokko ani kana hojjechuu hin danda'u kana maleedha. Sammuu isaa murteessaa jechuudha. Namni garuu waan hojjechuu dadhabu hin jiru. Yeroo fi waan ittiin hojjettu qabaattee qarshii fi yeroo hin jiraate jennaan namni waanuma hojjechuu hin dandeenye tokko hin jiru. Kanaaf fakkeenyaaf an akka weellisaa cimaatti of ilaalu nan silasiin jedheef cimina dhabee miti. Fakkeenyaaf ani yeroo argadhee shaakalee maal jedhee waltajjii adda addaa irratti yoo hojjedhe akkan hojjechuu danda'u nan beeka. Garuu namni tokko wanta tokko hojjechuu hin danda'a jedhu barumsa namaaf dabarsuufi. Namni kan weellisu
barumsaaf ergaa dabarfachuuf kan inni barreessullee ergaa dabarfachuuf waan ta'eef namoonni anaanna caalan hedduun jiru. Taalantii isaatuu qabanii an taa'aa jiran isaaniif barumsa akka ta'uuf irra caala. Kanaaf gara fuulduraatti waa'ee aadaa, waa'ee waan jiru hundumaa aadaa koo ittiin guddifachuuf amma naa danda'ametti gara fuulduraatti itti manfufaachaa jira. Ammayyuu waan haaraa, waan namni hin tuqne, wanta tuqamuu qabu onnoo caqasuudhaan weelluus hojjechaa jira. Barreeffamas barreessaa jira gara fuulduraatti. Boodattiin jedhu jechuu barbaade. Dargaggoon ogummaa adda addaa qabuu fi ogummaa isaa kana hundaan hojjechaa jiru kun hojii konkolaachisummaatiinis mindeeffamee tajaajilaa jira. Hojii ittiin immoo of deeggaruu danda'u, jireenya koo ittiin mo'achuu danda'u tokko immoo mana keessatti ogummaan qabuun hojjechuun qaba. Amma gara sartifikeetii torbaan eebbifameera barumsa. Fakkeenyaaf ani manan barreessaa barreeffama kana uumamaan kennaasaa qaba. Garuu kolleejjii galee immoo artii baradheera immoo dizaayinii ala jechuudha. Filmi daayireektingii, iskiriipti raayitingii baradheera. Ijaa kanaatiif gaazexaan tiyaatirii baradheera. Kompiitara baradheera. Haala kanaan yeroo qabataan ammallee barumsa irra jira. Ammas barachaa jira. Amma yeroo daqiiqaa shanii fakkeenyaaf mana barumsaa deemuu hin danda'u taanaan distaansiin baradha. Manuma koo taa'ee dubbisaa jechuudha. Muuxannoo kitaaba dubbisuu qaba waan ta'eef dubbiseen akkasittiin barachaa deemaa jechuudha. Ijaa kanaatiif nani fayyadamaadhaan walitti hin bu'u. Hunduma isaa sa'aatii isaa eegee makiinaan oofaa gaafa makiinaan dhaabu yeroo qabataan kitaaba koo banaddeen ta'a. Dizaayinii uffataallee makiinaa keessa taa'ee fakkiin kaasa waan ta'eef nan hojjedha makiinaa keessa taa'ee. Alaa laqaan koo dhufee hin deemna isa kana qadaa deema hojii gosa sana hojjedha. Hojii idilee koorraa hin dhabamu. Garuu nam tokko kana hojjechuuf sana hin dadhabsiisu. Hojii koo hundumaa irratti immoo fakkeenyaaf konkolaachisummaatiin badhaafameera. Hojii kooti cimaa jedhame jechuudha. Badhaasa sartifikeetii qaba kunoo laa badhaasni kun. Amma fakkeenyaaf badhaasa kana International Leadership Institute na badhaase. Maaliif hojii konkolaachisummaatiin hojii riisarchii tokkorraa bobbaanee riisarchii sana kan hojjetu jira. Ani immoo san ogummaa kootiin hojiiniin deeggaraa ture. Haala kanaatiin badhaasa kan waannoo san dhaabbata sanatu na laate. Maaliif hojii koo isa kan hojjechuuf sana irratti daddabaa ta'uu hin barbaadu. Sanarrattis sa'aatii sitti kenname sana hin hojjetta taanaan ciminaan keessa darbuu hin dandeessa jechuudha. Egaa ammoo hiriyoota Geetahuun waliin kanan argamu. Waa'ee Geetahuun maali moo hiriyoonni isaa? Keessumaa hojiiwwan adda addaa irratti bobba'eeti kan hojjetu dargaggoon kuni. Gama kanaanis akkasuma immoo gama jireenya hawaasummaatiin Geetahuun maal fakkaata kan jedhuuf immoo isaan waliin turtii kan taasisnudha kan ta'u. Mee sirraan jalqabaati. Tole, ani Saamii Waaqumaan jedhama. Qindeessaa muuziqaati. Geechoodhaan waggaa 3 as wal barree muuziqaa waliin dalagaa turre. Geechoon nama hojii jaalatu, nama baay'ee taa'uu hin jaalannedha. Yeroo isaa hedduu hojiidhaan dabarsuu jaalata. Nuyyuu gaafa akkasiin teenyu hojii malee maaf nuti dubbata. Geechoon nama hojii hedduu nama maltiidhaan waa hedduu hojjetudha. Walaloo muuziqaa maleellee hojjeta. Meeshaa qofaan walaloo qindaa'e. Kitaaballee hin barreessa. Walaloo yedaloo hojjeta. Sagalee bareedaa qaba. Geechoon maaf sirba turtee jalqabde jedhee itti haasaa ture. Sirba bareedaa waliin hojjennee turre. Ammayyuu hojii hedduu waliin qabna. Geechoo akkaataa kanaan hin beekasin jechuu barbaadeeti. Tole, maqaan koo Addaam Geetinnas jedhama. Kutaa tokkotti jalqabneetu kan iddoo dhalootaatti jalqabne jechuudha. Kan waliin baranne. Mana barumsaas yemmuu barannu cimaa ture sadarkaadhaan jechuudha. Sadarkaa tokko tokkoffaadha kutaa keenya keessa. Naa baay'ee nama cimaadha. Achii jalqabe kan. Dhalannee sibuu sireetti dhalannee guddanne. Achii walumaan immoo gara kanattis dhufne. Amma ammatti wajjumaan jiraanna. Naa karaa hojiisaa baay'ee waan baay'eedha kan hojjetu. Jireenya hawaasummaa irratti Geechoon baay'ee nama gammachiisa. Nama waliigalaa iddoo dhaquun malaan dhaqaa nama gaafachuun maluun gaafata. Amala gaarii qaba jechuun walumaa galatti. Gama jireenya hawaasummaatiinis gama hojii hojjetuunis hundumaanuu nama waliigalaadha. Nama walitti bu'ee hin beeku, lolan jaalatu, hojii jaalata, ogummaa hedduu qaba. Nama bareedaadha jechuun nama waliigaluudha jechuun barbaade. Hangan illee umurii koo kanatti illee gahuun qaba hin jedhe illee taargeetii sana hin tuqne malle. Atuun akkas carraaqu jechuudha. Gara fuulduraattis illee mul'ata hedduun qaba waan ta'eef mul'ata sana galmaan gaachuun barbaada.
carraa kanaan garuu inni yeroo argadde maalin isinitti himuu barbaada. Kun sammuu koo keessa qofa jira, hojii afur qofaa hojjechaa jira, hojii shan qofaa hojjechaa jira. Namallee barsiisuu nan barbaada ogummaa kana. Kana dura asuma gandan jiru keessatti, aanaa kana keessatti barattoota barumsa xumuranii hojii dhabanii taa'an an bilisa nan barsiisa. Mana naa kenna. Iddoon jara kaa'ee barsiisudha. Yeroo baay'ee waajjirootatti xalayaa barreesseen argachuu hin dandeenye. Mootummaan gara fuulduraatti yoo na deeggare barataa 100-200 ji'a jaha keessatti barsiisee akka inni of danda'ee hojii hojjetu fakkeenyaaf uffata hodhaati. Barsiisuu nan danda'a kaffaltii tokko malee sa'aatii boqonnaa kootti. Ijaa kanaatiif dargaggootaafis ergaan dabarsuu barbaadu. Dargaggoonni hedduun otoo sammuu qabanii beekumsa adda addaatuu qabanii yerootuu qabanii yeroo isaan iddoon ta'anitti fixaa jiran jiru. Kanaaf jaraafillee ergaan dabarsuu barbaadu. Namni tokko sadarkaa caammaa xaraguu irraa kaase. Namatu ogummaan hojjedhu kun hundumtu gabaa dhabee lafan deemutu hin dhabeen kadhadhu. Amma immoo dhaqee yookaan caammaa xaraguu taanaan xaraga. Maaliif jiraachuufi waan ta'eef jiraachuufi immoo namni wanta hojjetu tokko qarshiitti argatu malee waan ati hojjetu sun filatamuu hin qabu. Kana dabarfachuun barbaada jechuudha. Yaa waa garaa gurraachaa uumaa koo galata kee folga'ee sabni koo. Yaa waa garaa gurraachaa uumaa koo galata kee folga'ee sabni koo. Yaa waa garaa gurraachaa uumaa koo galata kee folga'ee sabni koo. Egaa daawwattoota keenya qophii labata harraatiin naannawaa magaalaa Finfinnee naannoo magaalaa Alamganaatti argamuudhaan dargaggoo ogummaa garaa garaatiin irratti bobba'ee hojjechaa jiru keessuma ogummaawwan afuriin kan inni hojjechaa jiru muuxannoo isaarraa waa hubattanii jirtu jennee yaadna. Torban qophii biraa qabannee walitti deebina kanneen nu daawwachaan waliin turtii taasistan maraaf galanni keenya guddaadha. Horaa bulaa nagaan.